Isumaa tasaa harkaan nun dootummaa na biree ilaalu siin jechuutu hin jirtu. Maali jecha san maaltu fide? Isii dhukkubaame afaan Isiin siin baara maraatu keessan ta'uu teessu. ooltu. Maraatu ta'uu ooltu isiin. Isii maraatu ta'uu ooltu. Kan isiin ilaalin. Wallahi isii ilaalu asii Isii maraata moo ilaalin. isii isiitu maraatu. Deemeetiin ijoollee ganda kanaa tachisuu hojii bultu. Si barbaadare. Barbaadiree afaan kan inni Aywa. barbaadu. Eega namni rafe booda manaa kama jirsaadhaan nan agartu jeeti ichi bira seeni. Dawaa bittee fi ol kannite dawaa dawaa bittee bulu jirta mokka. Eessa bakki inni rafutuun? Maal siira kana bikka. Dhaabbadhu mee eessa deemtaa? Himachuu wallaaltee bakka si dhikkisu afuufteef madaatee afuurri fayyisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaanela keenyaa jirra jirtu nageenyi keessan badhaadha. Waan nuti jidduu kana irra jirru laaltaniitti daawwattanii turtanii. Daawwattoota hordoftoota keenyaa intalli akkuma beekamu dhukkubsachaa jirti, mana yaalaa jirti. Kanaafuu halkan lama moo akkas bira buleetiin ture. Halkan lamaan sana immoo nama wajjin bira bullee har'a namni sun immoo naaf hin danda'amu har'a buluun namni sun jedheeti na biraa deeme. Daawwattoota hordoftoota keenyaa akkuma beekamu gara manaa ol deebi'eetiin jira. Ijoollee Oromoo warroota achii hojjetus jiru. Yaasiin tokkos jira. Amma isaan biratti dhiiseetiin dafeetiin uffata qabbanaa qorri seenee jira. Uffata qabbanaatiin fudhadha jeetiin gara manaa ol deebi'e. Yeroon ol deebi'u immoo Saadaan mana hin jirtu. Eessa kutte waan isaan beeku. Kaameeraa kiyya dhooysee maalii eessa deemte akkam ta'uu barbaaddaa akka intalli kun sirraa fayyitu hin barbaaddu jechuun deema. Guyyaa lama wanti inni achi isii bira buleef ijoollee wajjin jirra. Nama isiin amantu nama na bira gooteeti nama wajjin bakka san bulle. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa viidiyoon kun viidiyoo ajaa'ibaati. Viidiyoo kana immoo chaanela miskiintitti akkasitti tumamtee san irratti hin gadhiisaa. Subscribe godhaaf isiniin jedha. Daawwattoota hordoftoota keenyaa dhuftee jirti. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maaliif ganda keessa deemte? Maaliif teessee maaliif faltaka? Ganda keessa maaliif deemte? Waalaikum salaam tuma nagaan jettu. Ganda keessa maaliif deemtaa hin jiru? Haa? Ganda keessa. Ganda kam keessa hin itti? Namaa laali jeetiin gabbee malee. Eenyu maal laaltu? Nama Namni kan mana yaalaa jiru kunoo maali? Nama miti? nama gaasanii laalumatti hin jirru. Sababa harkatte. Sanaatiin biri jiraa mire kabiraatiin laalee dhufe kaaninne nama dhukkuba so'aaba. Maaliif dhuftee laalin irra? Maal ta'e laalin? Kan biraatiin kutee mara feree ati kan jiru namaa miti. Ijoollee oggaa achi qabee as qabee za'aa meeqa achi booda mana namaa dhaqee nama laalee dhufe nama dhukkuba. Nama dhukkubu kun nyaata barbaadaa, dhugaatii barbaadaa kun hundi si bira hin jiru. Namni dhukkubu hin nyaatu bari nyaata. Namni dhukkubu kam nyaata nyaata. Akkam Namuma nyaata? fayyaa qabu hin nyaata malee namni dhukkubu nyaata hin nyaatu. Akkamiif nyaanna? Namni dhukkubu ni dhukkubu akkam nyaata nyaata. Aduraanuu manaa nyaata? Aduraanuu manaa nyaata? Kalaas irra namni dhukkubu nyaata waa itti godha. Gurbaan nuti wajjin bulaa turres kan inni wajjin duraan achi bulu deemee jira. Deemee jira. Eessa deeme? Deemee haa galee manatti. Galii Amma irra galii. namni isii bira bulu hin jiru. Isii biree. Isii maa machii bu'a banaa kamaati goote agaltee mana bultu ree. Guyyaa sadii doktorri achirraa akka hin baane jedhe. Maal guyyaa sadi guutuu maal maal gooti gara mana kamaarraa? Dawaa isii kannanii qara galtee mana isitti mana galtee dawaa fixachuu qabdi malee mana hakimaa maaliif ciifti? Siree halkan tokko 20,000 bulti immoo. Maaliif bultii mana hakimaa sanuu? Dawaa harkattee mokkam maallaqa waan jiruus xuruu goota mokkam siree maarroon bulti mirroon bulti. Khalaas dawaa harkannaa namni deemee mana gala haa galtuu reemaa maaf iddeen dhufinii dhiisti dhiistee dhufte. Nuti doktoraa miti. Nuti doktoraa. Amma gurbaan na biraa gale yoo inni achi callisee isii bira bule waan biraa soytaame kanaafin ammaan tana dhufe nama isii bira kaayee Yaasiin bira dhiisee hin dhufe mana. Kala irra Yaasiin man biraa ta'u gala ta'u bira Yaasiin taa'ee jaartii- mana keessa. Yaasiin bira taa'u. Ayyo. Yaasiin maal balleesseeti? Jaartii isaati tume. Atoo maal balleessite ture ati? Ati tume ka waliin itti taa'u. Kala namni nama tumu namni chuma ciisaaree gisee hundaa'u kala dawaa godhanii fi haasitee mana fixatu. Yaasiin jaartii isaatti bilbilee gaafannaan an jaarsa kiyya qilleensa akkanarraa seenu hin barbaadu jette. Qilleensa maalii seena? Qilleensa maaltu seena? Namni hundi akkuma keetiitiif ta'e jaareete karee fi hin fedhe deemee karee fi bakka fi hin fedhe dhaqee deebi'ee akka fi hin fedhe hin jiraatu ban namni hundi. Waan jaarsi jiru dhagaa waan jaarsi jechuu dhagaa deemanii. Haasawaaf hin dhufne. Ati kaasee miree. Dafi uffata qabbanaa na sirreessi. Keessa naa kaa'i waan intalli nyaattus qopheessii fi dafee hin deeman. Akkam goota uffata qabbanaa kam goota reeti? Ani uffadha achitti. Ichi maal gootati? Akkam jechuun intala dhukkubuchi dhiisee bira ta'a. Dhukkubichi dhiisee biraas taa'i. Fiddee maal dhufiniin jeebar. Doktorootiin diddee hin Maaliif didan doktorotiin maallaqa isaanii ta'e isin amata guutuullee cal jettanii namaan utuu beektanii sireerra jiiftan. Isaan maallaqa isaanii deemaa mokkam. Ati maallaqa inni deemaa kana hanga kana wallaalteeti. Kai deemee fidee Amma kottu guyyaa mee. 3 guutuu. Amma kai dhaqii Rafuu fidee qabdi. kottu kai. Rafuu Asii qabdi mana gabba'uu nama rafte. qabdu. Hai. Wayyee. Kanaafuu amma kai uffata qabbanaa kijisan fuudhiitii naaf fidi ni deeman. Nyaata isiitis fidiif. Naaf illee Laan fidin. jiru deemuuni. Anaaf illee fidin. Deemiti dhaqiiti fidii kottu isii. Ati fidii maal haasofte? Dhaqii fidii korree maal? Ati deem bira bulayya? Maamiin bira bulan. Ani ilmaan isa dhiiseetiin isii bira dhaqee bula. Mucaa daa'ima dhiiseetiin halkan guutuu abu'aa bula. Ilmoon daa'imni yoo naa dhabde isii bira dhaqee manaa kama bula. Kalaas naaf bula ati uffata qabbanaa naaf jedhe. Laa atillee hin bultu anillee hin bulu. Maaliif? Deemiti dhaqii fidii kottu. Yoo jarri tolan jennee. Kami jarri kunoo? Jarri mana yaala. Jarri maallaqa isaanii ati guutuu namaa nuti beektanii sireera ciiftee ati ichuma teessee illee jara maaltu naqire maallaqa isaanii jarri ni. Amma maal jechuu barbaadde ture? Maal jechuu barbaade deemi dhaqii fidii biyyoo? Yoo tolan jennoo doktorri. Maaliif tolan jenne Boroo doktorri? isheetti hin deebisu. Wanni akkas jaan takka hin jirtuuti. Deemi yoo fidi dawaa manatti haa fixattu. Mustafaatillee hin bultu anillee hin bulu. Mustafaa sireen Mustafaa mana himaa yoo sireen san itti tolte ichuma haara. Amma inni si bira rafa. Ulaa dura. Fulaa dura maal goota? Ala ulaa dura rafa malee inni si bira rafa. Mana mana himaa hoggaa nama geessan. Dhalaa qofa bakki Dhiiraatii isiin fi ciiftu. Dhalaa qofa. Kalaas maal gootee bultaree? Alaan bula yoo dawaa isii dawaa barbaachise eenyutu ergamachi. Dawaa barbaachise. Dawaa takka hin barbaachise dawaan guutuun bireera fayyaa naga qabdee fayyadee deemtu. Isuma tanaa wakka Atilleen hin bultu isuma anilleen tanaa hin wakka bultu. dhukkubuu namanne jechuudha ammatti. Akka dhukkubu namanne. Akkasii dhukkubaa jiru namanne. Haa dhukkubu. Intala nuti Dawaa nuti harkatti qabnee akkanatti ol qabnee asii yeroo baasu jiru. Maal taate maal taate? Asitti ol qabee obaasu jira isa jaalala mattala jirtan keessa. Fana isin hafe tura. Egaa asirra maaliif ilaalu nama yeroo ta'an taane namoonni hin taane asirra akkasitti ol qabdanii hariiroo inni baaftanii san maaliif keessa jaalala mattaluu baattan? Keessa jaalala mattaluu jirtan. Satiin tumamu akka hafe. Nama fayyaa nagaa qabu nama jira hangas akka ga'u nama waraabeessi torban fenne eessaa fiddanii ol qabdanii asa hariirratti qabdan isin. Keessa waan biraa jirtan. Walaa atillee hin bultu walaa anillee hin buluu qaala kan goote. Yaasiin hoggaa jaartii jaamsan akkasitti laa. Hajji abiibti iyyee ka'ee gara kote. Ati ammoo anumaan makkaruu booda saadaa namtu anumaan makkaruu booda saadaa namtu ulaa sana gadi hin baatu. Kanaafuu maal godhette amma? Kanaafuu walaa atillee hin deemtu walaa anillee hin deemu hin jedhu. Akkam goona? Haa dhuftu ree. Yookaan isaa Deemuu ta'e dandeessi? siree. Maal ta'a miila cabe? Lafee reessa cabte si Qabnee miidhaa. deemnaani maal taate? Maaliif qabdanii deemtanii si waan biraa keessa jirtaa barati? Qabdee Ma- hoggaa maal keessa deemtu maal si beekaa jaalala biraa keessa maxxansu jirta. Akkam akkam? Qabdee maal deemtaan nama jira? Rakki moora kanaa dhiisate. Amma maal fayyadaati? Nyaata isii uffata kiyya qabbanaa naaf mee qayi. Maallaquma nyaataan gorsuun hin qabu. Yalla uffata kiyya qabbanaa naaf. Qabu bara bara. Uffata qabbanaa hin uffadhu. Uffanni qabbanaan jiru hin jeebar. Bulii hin deemtu Eegaan hin deemtu. deeggadda jalqabe laa uffatuma kanaan deemu jira gartaa uffata ofirra jijjiireen beekon. Ati immoo ganda keessa naa deemta. Hin jiru hin jeebar gabboon qaala fayyadamuun. Qaalee kan godhuu kan. Kalaas godhuu baannaan kan maana gaafattare akka nama marii walii qabuu takkatti maana gaafattare. Mara jignee uffata qabbanaa naaf fidii. Kalaas hin fidu uffata Deemiti. qabbanaa. Kan fudhadhuuti kan deemu kara feete. Hin dhaqin sin jeemu akkam dirqamaan dhaquu feetamu akkam kan deemu. Ati buli deemi. Hin bulu ammaa hin bulu ilmaan kiyya Yoo isa ani hin bulle ati deemu. buluu qabda. Yoo ati hin bulle ani buluun qaba. Ani nama fayyaa qabu jechuun kan ilmaan kiyya dhiisee magaalaa keessa deemu qabu. Harka kan jiraayyee viidiyoo isin irraa martan hundaa'u viidiyoo hunda irraa mara irraa maru jirtanii. Waan isin jettu hundaa'u dhageetiin jira waan takka. Isuma tasaa harkaan hundi mootummaan na biree irraa isin jechuutu hin jirtu maali jecha san maaltu fide? Isii dhukkubaame afaan isin Isiin jiidhaa maraatu keessan ta'uu teessu. ooltu. Maraatu ta'uu ooltu isiin. Isii maraatu ta'uu ooltu. Ka isiin ilaalin. Wallahi isii ilaalu asii Isii maraata moo ilaalin. isii isitu maraatu fayyaa nagaa fayyaa nagaa Ka qaba. isiin ilaalin. Malaatu irra dabree. Dhaggeeffadhu ta isiin ilaalin. Miyyaan laal mala fixxee jirti. Akkam. Sii kanaa akka magaalaa geessite akka akkas gurguruu feeti. Hin dhukkubu jechuu keessa. Ee dhukkuba fayyaa nagaa qabdi. Namni tokko illee dhukkuba jee akkasitti dawwakee ciisnaan abbaan fadhee wal ilmeessa qabee waan isaa fudhachuu ka jibbu hin jiru. Tokkoffaadha kalee maallaqa guyyaa mistee haakima geessite maallaqa xaana san namaatti tumeettee dheeyxee waa meeqa waliin laayixee waliin laayixee mataa kan maallaqa xaana Namaaf san narraa tumee hin baay'ee jenneen. Akkuma laala. Dubbii tana irraa achi dhiise maanta. Dubbii tana irraa achi dhiise. Akka ati naan Maallaqa jette- kasaarsiiste moo akkam? Akka ati naan jette caalaa itti dabaleetiin fooqii doora shanaffarraa kufteeti doora afuraffarra buute jeetiin kijibee isii hafuura baaftee beekadhu jeetiin callisiisee doktortichi akkasitti irraa barreesse. Afaan isaa ajaan fedhu. Ati mana bira taa'e dhugaa siin jettu. Isiin ol kaasee deemuun teessi. Miila cabeera. Eessa cabe miilli? Bikka tafi cabee isin hin jaan. Ammaan tana Eessa kaatu? deemeetiin ijoollee ganda kanaa tachisuu hojii bultu si barbaada ree. Barbaadiree afaan kan Aywa. Ichi dhaqee garuutu eega namni rafe booda manaa kama jirsaa nan agartu jeeti ichi bira seeni. Dawaa bittee fi ol kannite dawaa dawaa bittee bulu jirta moo akkam? Ichi ulaa dura har'a dura bulta moo akkam ati? Dawaa fadhani bittee ulaa irra doktora kannite bikka ijoolleen jirti deebitee rafu. Silaa eessa bakki irra futuun? Maal si beekara bikka Dhaabbadhu mee eessa deemtaa eessa? Amman bikka dura fuutamtu. Waan ati manaa kama sanii dudduuboo si beekareen. Maal jechuu keessa? Maal jechuu keetiin maal jechuu kee? Waan jiraatin siin jechuu jira. Kijibaan siyaasa jira. Daawwattoota hordoftoota keenyaa laaltanii agartanii waan saadaan haasoftu waan saadaan jettu ilaalchi isii ilaalcha duubatti hafaati. Maaliif intala tana isii tume isii tokkositti garafe. Kanaafuu nama akkanatti tumaniiti atis bira hin bultu anis bira hin bulu. Maal jechuudha? Namni guyyaa tokko si wajjin ni bula. Guyyaa lama sadii afur namni si wajjin bulu hin jiru. Isiin ararraa jalqabdee walii guyyaa sadii wajjin bulti na fakkaata. Yoo wayyooti immoo ni galti kana gara kanaa fi kana gidduutti. Kanaafuu nama si wajjin buluu laalaa jetteet kaatee deemtee waan isin deemtu walumaan laallan. Mee fiddee namni sun? Ewa ijoollee fiteetiin jira. Wajjin dheeyte wajjin deebi'uu qabda. Ijoolleen seera deemti. Jechuun ta'e qabbanaa taphaan siif hin fida. Sitti himeetiin jiran ammoo gurra keessa calawu. Isii bira deddeemiti akkaan si goonu jirtatillee. Si haa maraachu. Tole egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa nama barbaaddee naaf qopheessite nama wajji wajjin bulu. Kanaafuu mana yaalaa buluuf hin deema. Dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa meeqa uffata ofirraa hin jijjiirre xiraa'eetiin jira. Kanaafuu intalallee du'aayii godhaa fi yoo biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan turaa isin jenna. Horaa bulaa.